Eegan maatii dhaabbadhee mana ijaarradhee ilmaan koollee yeroo mootummaan na coqqolu kana hin jaallanne jechuudha. Osoo hin jaallatin guddate. Horrifamuu jibban jechuudha. Horrifamuu jibban. Yeroo baay'ee mootummaan kun mana hidhaati manni koo. Isuma amma qabsoo jalqabne kana jaalladhasee wajjin utuu geggeessinu irratti hidhameen ture. Jaalladhasee wajjin quba ol qabdu? Eeyyee quba ol qabdu. Nama yeroo sana maaddee yeroo sana keessaa ijaaramee har'a dubbachuun barbaadu ayyaa hooggansa waraana keenyaa keessaa nu nama 18 taanee ijaaramnee nama 2 duwwaa jira. Warri kaan hojii mootummaatti galanii jechuudha. Hooggansa waraana keenyaa keessa jira har'a. Nu nama 18 keessa isaan nu 2 tafe. Kana booda ilmaan koo kuni barnoota osoo baratanii hidhamuu koo kana jibbanii gurmuu kan jedhamu ba'ee waraana bilisummaa Oromoo argee waraana bilisummaa Oromoo ta'e. Gurmuun waraana bilisummaa Oromoo keessa? Eeyyee. Eega sanaan booda gurmuun hin beeksi lumaayyuu mootummaan kun nan jaallatu waan ta'eef obseenis gurmuu waliin baate. Obseen obboleessuma beettii gurmuu shamarran jechuudha. Shamarran. Eega kanaan booda anaa fi warraaqsaatu manatti hafe. Anaa warraaqsaan gaafa hafnu nu kurkurse mootummaan. Nu kurkursina anaaf warraaqsaan immoo ani haaromsa haaraan fudhadhee warraaqsaan immoo amma dhaqee leenjii galee nu nama 3 ilmaan 3 anaa wajjin 4 jechuudha qabsoo bilisummaa Oromoo. Maatii tokko keessaa nama 4? Nama 4. Gurmuu, abbaa gurmuu fi warraaqsaa obsee. Sin 3 taatanii amma qabsoo mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo. 4 anaa wajjin. Leenjii waraanaa fudhatanii maa dirreerra jiru? Dirreerra. Hedduu kan nama ajaa'ibu. Mee gaayyee maatiin keessan yookaan manni keessan hoogaa haala akkamii keessa jira? Manni koogaa hin gubate. Maaltu gubate? Mootummaa Abiyyi kanatu mootummaan Abiyyi kun ilmaan kun eegii namichi kun ilmaan fudhatee ba'ee maatii ishee hafte immoo minaan kana hin nyaattonnan minaan wanta jiru mana inni itti gallu qorqorroo maal wanta hin jiru waan kana irratti lakkaa'uun qabu isa danda'e mana jireenya tokkoo beektu gubee balleessa. Egaa kanaan booda maatiin hin badanii jechuudha. Isa badanii hawaasi Oromoo jaalala waliin qabnu mana buusanii ijaaranii fi mana ormaatti galtee jirti jechuudha. Ilmaan kanan gadafanii jechuudha. Meegaa qabsoo bilisummaa saba Oromootiif geggeessitan keessatti umurii dargaggummaa keessanirraa qabee aga maatii keessanii wal gurmeessitanii gara mooraa qabsoo bilisummaa Oromootti haga manni keessan diigamutti waa hedduu waa bayii jireenyaa qabsoo kana keessatti dabarsitan kaasnuu kaasuu jirtu waan itti gaabbitan qabdu. Maalittan gaabba osoon gaabbee ilmaan isaa namni abiddatti qottu waliin deemnaa deegala abidda rasaasa beekta kun abidda kanarraa namni hafu jira waan inni itti yeroo sana ammaanaan ammayyuu ilmaan itti guddifanna maaliif uummanni Oromoo waggaa dheeraa kolonii jalatti kufe kolonii jalatti isa kufe awwaa Oromoo baradhe Oromoon nama mini waaqatu uume mini maaf gabrummaa jala ta'a ani baduu koo wayya Oromoon baduu isaarra roorrifamuurra. Nama kamiin iyyuu qixa biyya kamiin illee qixa. Eeyyee. Oromoon akkuma saba tokkootti. Kana. Kana manaas hin baane. Kana. Eeyyee. Mee egaa isin jalqabumarraa iyyuu kaastanii waan nu kaasaa turtanirraa roorrifamuu akka jibbitanii ilmaan keessan immoo roorroo impaayiratiin isin irratti gootuun illeen akka isinirraa immoo dhaalanii iyyuu qabsoo sana gaggeessuutti nama 4 taatanii maatii tokko keessaa qabsoo sanarra sana qofayyuu mini maatiin hafanuu egaa dudduuba qabsoo bilisummaa Oromoo kan waraana bilisummaa Oromoo uummata Oromootu jira. Kunillee beekamaadha. Maaltu akka isin ciccitan isin godhe? Maaltu akka kanaatti isin kakaasee mee jaalala isin qabsoo kanaaf qabdanitti jireenya keessan dhabdan kana akkamiin ibsitu? Jaalalanii wanti jireenya itti dhabe kana jaalalan itti qabu saba Oromootiifan jaalala qaba. Ani yoo lafti baddeeyyuu maqaan koo hin badu. Fakkeenya Jeneraal Taaddee Birruu Jeneraal eenyu jennee haasofna. Eenyu jecha maasiif baasaatee tun ta'a biyya isaatiif kanammoo waaqayyoon na gargaaran. Namni saba isaatiif hin lolleeyyuu nama hin jedhamtu. Nuyi nama akka namaatti uumamne waan ta'eef qabeenyi koo badiyana. Girshii cabduu beektane ammasitti waan na lakkoofsise hin qabu. Lubbuu koo ittiin dhabaa jedhaan jira. Uummata Oromootiif jecha saba Oromootiif jecha maaliif wanta sabni Oromoo ta'aa jiruun argaa jira. Wanta haadhi Oromoo ta'aa jirtuun argaa jira. Wanta abbaan Oromoo ta'aa jiruun arga. Wanta hiriyaan ilmaan kootii ta'aa jirtuun arga. Wanta ilmaan koo ta'aa jirtuun arga. Maali yoo jette salphinatu sabaan mana ga'u irratti wal qabe. Salphinatu
ilmaan irratti salphina turii haadha keenyaa irratti wal qabe. Kana taa'ee ilaaluun barbaaduan. Kana taa'ee ilaaluun anaaf hirmiidha. Tole gamoo jaal abbaa gurmuu akkam quba qabutti jaarsa buleessaa waraana bilisummaa Oromoo kana kan walitti qabu mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti illee argamanii kan walitti qabaa turan abbaa gurmuun fa'aa gahee guddaa taphataa akka turan nan quba qaba. Ammoo jaarsa buleessaa taphataa mooraanni marti jaallatuu fi abbaa gurmuu jechuun immoo nama jireenya isaa jalqaba haga xumuraatti mooraa sana keessatti xumuruu jirudha. Baay'ee jaalala waraanaa fi uummata gidduutti nama qabanidha. Mammaaksa adda addaa tapha adda addaa mee maal jaallattu yookaan waan barsiisaadha jettan geerarsas yoo barate isinirraa feena mammaaksas yoo ta'e waan barsiisaa dhaggeeffattootaaf daawwattoonni keenyaan hordofuutti jiru waan ta'eef mee waan jaallatanirraa yoo mammaaksas beektan jaarsa buleessarraa waan baay'ee baratu waan yaadattanii fi ammoo waan ergaa dabarsita wal bira qabdanii dhaamsa qabdan. Haa ta'ulleeti qaballee nan jaallan ture geerarsa immoo hin danda'u. Mammaaksa waa xinnoo tokko mammaakaaf saba Oromootiif ta'es ijoollee ammaatiifis ta'e abshaala taa'aa jedha. Waangoo tokkotu abshaala turte. Abshaala yeroo jedhu gamna isa jedhan beektuuni gamna turte. Ganna turteetu mana leencaatti galti. Manni leencaa yeroo jedhan immoo akka naannootti mana abbo guddoo jedhu. Mootii leencaati. Mootii bineensaati gaa inni. Mootii bineensaa kanatti galtee osoo teessuutu itti aarti amma isanni olaantummaa argisiisu kan. Itti aarteetu gamnan itti ta'a jettee yaadde. Guyyaa tokko dhatteetu inni gaa bineensa yeroo hundumaa qabee fidaa gogaa bineensaa sana fuuteetu qalameetti geessiteetu qalamuu kooraa naa hodhi jetteen. Maal gootaati yeroo kooraa hodhattu atoo farda hin qabdu jennaani abbo guddoo yaabaa jetteen. Akkamitti yaabde maalati jennaan ati naa hodhi maasii gasheetteen. Kana booda tole kaayattee qabuuni ogeessa waan taateefi kooraa hodhiteef fuutee galte. Yeroo kanatti abbo guddoon suni karaa mana qabuurra bahee gala. Karaa mana qabuurra yeroo bahee galu yaa abbo guddoo jetteen jennaan waan gooni kooraa tolchatte si yaabuufi jettee itti himti. Akkam jedhaan silaa walaawwaltuun mana mootummaa keessaa hin nibdu eessaayyuu hin nibdu. Amma kana booda aaree yeroo inni galee nan ajjeesee galu silmaa mana isaatti galti. Inni addiin dhukkubdi akka nama busaan qabeetti. Inni iyyiti. Maal taate qabu? Waango. Na dhukkuba askoo achikoo na hollachiisa. Maaloodha mana qorichaatti na geessaa manni qorichaa immoo mana qamuuti jettee itti beeksifatti. Amma kana booda kan kaadeen danda'ee na deemu ittiin. Danda'ee na deemu akkamiin godhattee maraatti achumaan kottu diddatta ol si fudhaannaan. Ani hudduu duwwaa isin yaabu kooraan isin carqena isinirra buufatte kooraarra buufatte duddarratti hin argaaree mootiin hin argu waan ta'eef qad jettee irra teessee kaachisaa jette. Gaafa mana qabu jettu nan sobeeree qabu jetteen yeroo inni nan qabate shut jettee jalaa baate. Gamni akkasii taanaan jedhan Oromoodhaan ijoolleen maatiin gamni akkasii ta'an malee gowwaa hin taanu akkuma warra darbeetti gowwaa hin taanu gamni akka waan goota. Abshaalomuu nu barbaachisaa mataarra bahuudhaafi kan jedhudha dhaamsi keessaniisa. Galatooma ulfaadhaa yaada bal'oo nuuf kaaftanii gaaffiif deebii keenya gara xumuraatti geeffannee jirraa gaame jaal abbaa gurmuu maaliif isiniin jedhanii abbaan gurmuu seenaa qabu jiraa laata? Abbaa gurmuu yommuu jedhanii isaaniillee namni yommuu jedhu maqaa ilmaatiin nama waama. Maqaa ilmaatiin nama waama. Walirra bu'eetu abbaa gurmuu yeroo jedhan walii gala gurmuu ijoollee kootii riyaa ijoollee kootii natti ta'e. Achumaaniin abbaa gurmuu. Gurmuudhaan mooraa sana keessa kan jirtu. Gurmuudhaan. Gurmuudha waraanumti bilisummaa Oromoo inni baarra jiru, inni lixarra jiru, inni kaabarra jiru, inni kibbarra jiru, inni giddugaleessa jiru. Gurmuu koorra jira naman. Achumaanii gurmuun ilma keessan waraanicha keessa jira. Isin immoo abbaa gurmuu mataatanii. Walumaa gala gurmuun ta'e. Achumaan jaal abbaa gurmuu jedhanii. Natti tole. Galatooma ayyee mee gaaffiif deebii keenya ni goolabannaa egaa dhaamsa yoo qabaattanii uummata Oromoofis waraana bilisummaa Oromoo dirree Oromiyaa kana keessatti argamuuf illee yoo dhaamsa qabaattan akkasuma isinirraa eeggannaa maal ilaagaa jaarsi buleessii gorora diqimsee qabsoo kana keessatti illee bilchina jabdu ka qabdan ilaa akkas jedhee namni qubaan waan akkasii ilaamee jedhee waa namatti agarsiisu jiraachuu waa eebba waaqaati. Maal jettu qabsoo kana immoo akkamiin xumuratti gochuu dandeenya?
uummata Oromoof maal dhaamtu? Waraana bilisummaa Oromoo abdii akkamii hortuu? Isinirraa waan baay'ee barannaa, cichoomina isinirraa barannaa, murannoo. Qabsoon kunillee gaafa isheen jalqabamtu malee lubbuu isheen xumuramtu wanni beekamaan hin jiru. Har'aan jennu bor hin jennu dachee keenyaa fi qilleensa dachee keenyarra jiru kanallee bilisa baasuudhaaf abdiin socho'utti jirra. Akkamiin abdiitti hortuu dhaamsa xumuraa yoo qabaatan? Bareeda. Dhaamsa nan qaba. Uummata Oromootiif dhaamsa nan qaba. Uummata Itoophiyaatiif dhaamsa nan qaban jedhee yaadan. Yommuu jedhu warri miidiyaa kana ta'anii dhaggeeffatan, warri miidiyaa kana ilaalan, haa dhaga'an. Sabni Itoophiyaa sabaaf sablammii Itoophiyaa keessa jiru warri mootummaa kana keessatti qooda hirmaatee jiru. Loltuus ta'e hojjetaa mootummaa kamiyyuu kam sabaaf sablammii ta'ee jiru. Adiraa wannan isiniif dhaammadhu, isiniif dhaamus Oromoo miitanii haaloo waliin kuufannu. Sabaaf sablammii Oromiyaa Itoophiyaa keessa jirtanis, Oromiyaa keessa jirtanis tokko. Loltuu keessa kan jirtanis saba Oromoo ajjeeftanii haaloo saba keessatti hin kuufatinaa. Akkuma sabni Oromoo haadhisaa deesse isinis deessee jirti. Umurii darbaatti laannaa haaloo walitti hin kuufatin warri mootummaa Itoophiyaa keessa jirtan, warri loltuu keessa jirtan, warri loltuu keessa jirtan dirqama hin qabamtani. Adiraa dirqama keessan sana akka dhiiftanii gara mooraa waraana bilisummaa Oromootti galtaniin isiniin jedha. Warri dirqamaan qabamtan immoo isa kanarraa galaa yoo barbaadan mooraa waraana bilisummaa Oromootti galaa, yoo jibbitan qe'ee keessanitti yoo barbaadan biyya alaatti galaa. Waraana mootummaa Itoophiyaatiif hin dabarsa. Uummata Oromootiif immoo wanti inni dhaamu kan biyya hambaa jirtanis na dhagaa kan jirtan, kan biyya keessa jirtan kan dhagaa jirtan maaloo dammaqaa waraana bilisummaa Oromoo bukkee dhaabadhaa. Dhaabachaa jirtu daran itti cimaa. Dargaggeessa ta'es dargaggeettii ta'e jaarsi hiriyaan akka kootii na bukkee dhaabadhu. Maal Oromoon bilisa baatee nuyi duu wayyaa. Nuyi duu hin ooltu. Duuti immoo hin ooltu quba qabaadhu. Duuti cira hin ooltu. Kanaafiyyuu seenaa balleessanii duurra seenaa tolchanii duu wayyaa. Kan biyya hambaa jirtan, kan biyya keessa jirtan dargaggeessa dargaggeettiinis adiraa wal bukkee dhaabannaa jabaadhaan isiniin jedhu. Waraana bilisummaa Oromootiif immoo dhaamsi hin qabu. Waraanni bilisummaa Oromoo waraana jabaadha. Waa sisuukessin, gantuun sisuukessin, gantuun sisuukessin. Adiraa kee suukaa kanaan fidin kan gantuu mana waaqaa keessa jirti. Durumaanuu gantuudhuma. Keessumaa kan inni waraana bilisummaa Oromootiif dhaamsa dhaamu gantuu harka cabaa dhiiga kee coccobsaa galtu. Ati Oromummaa kee nan shakkan. Jaarsa hiriyaa kootii kan gantu Oromummaa kee nan shakka. Du'a waa hin oolleef dhiiga keessa xuruuree kaleessa diinni sirkutte tattafti diina keetti harka laatta. Jaarsaa diina kaleessa mana kee gube tattafti harkatti laatta. Kanaafiyyuu waraanni bilisummaa Oromoo gantuutti qabamtee maal jettee waan tokko hin jedhin jabaadhu waboodhuma baruma baraanuu waboon irreensaa hin dacha'u jecha natti hanqata karaa waboo jechuudha. Jabaadhuun jedhaan waraana bilisummaa Oromooti. Tole jaal abbaa gurmuu yaada bal'oo nuuf kaastanii guddoo ulfaadhaa galanni keessan bilisummaa ta'uu isiniin jedhaa. Oromiyaan ni bilisoomti, dhiigalmaan isheetiin ni bilisoomti, ni bilisoomna, irra ni aanna, ni injifannaa. Bilisummaan handhuura Oromiyaa Finfinnee irratti wal agarraan isiniin jedhaa. Fayyaa ta'aa ulfaadhaa. Anillee waan yeroo kana naalaattee yeroo kana akkan uummata Oromootti haasa'uttis nagooteef umuriin kee umurii ijoolleeti raagii bilisummaadhaan wal arginaa ulfina bara baraa argadhu Waaqayyo bilisummaa si argisiisuun jedha. Ayyee ulfaadhaa. Tole dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya har'aata biyyoolessa Oromiyaa kabajamoo kan isin dhaggeeffachaaf daawwachaa turtan qophii har'aata biyyoolessa Oromiyaa irraa isiniif tamsa'aa turedha. Agaa xumura qophii keenyaatti waliin turuun waan nu hordoftaniif guddaa galatoomaa. Fayyaa ta'aa bulaa, horaa bulaa, deebanaa, injifannoon uummata Oromoof.